Eeluufi naatiin gargar ba'an dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammiif YouTube jalatti kan argamuuf kan jirtan Lammii YouTube subscribe like subscribe godhaa kaa maaliiree Oromoo sinin jechuun jaaladha. Egaa akka naatiin jedhutti yeroo baay'eedhaanii eeluudhaanii jilbeeffadhee kadhadheerasii akkasumas immoo seeraatu narratti hojjetame mucayyoonis dhattee yeroo lama ammayyuu gidduu keenya hin jiru jettee gaafatteetti. Ishiin immoo simachuudhaanii hin dandeenye karaa maatii isheetiidhaanis dhiifama akka ishiin naa gootu taasiseetu jira. Isa yeroo darbee ishee irratti hojjedheedhaaf immoo dhiifama maaliif jennaanii shamarreedha kabalamuu hin qabdu. Ani immoo nanaaree simmeetaawii ta'ee simmeetaawiitu naa ofeedhe. Haa ta'u malee guyyaa har'aa ture kan jaarsummaan ergamu maatii koo fuulduratti na qaanessite. Hangafti koo kan hin fuune ni jira. Ani immoo silan jaaladhee fi jaalala waan ta'eef tole naan jedhanii na simatanii. Haa ta'u malee ishiidhaaf garuu kuni hin galle. Ishiin immoo yeroo darbee maali deedhe isa waa'ee jaalala sana jechuudha sanatti fakkaate isaan kabajachaadha kan ishiin turte dhaqee ishii jeeqee. Isa kanaafiyyuu waan gaarii waan hin godhe miti waan hin taasise natti hin fakkaanne. Ishiin immoo hin dhufti. Yeroo ishiin dhuftes immoo waan waliidhaan haasofnu ni qabaanna jechuudha. Asii irratti jechuudha inni jalqabaayyuu yeroo abbaa manaa keessan yookiin immoo jaalallee keessan faana wal loltanii dhiira biraa hin fidiinaa. Rakkoo uumaa of ta'anii kan akka taa'uu kan akka obsu hin jiru jennaan. Danii jechuudha jaalallee biraa yookiin immoo dhiira biraa fidamee dhiirri immoo dhufe sunis immoo simmeetti si qaba jedhee yeroo inni itti jireenya namaa booressu haala namaa tuqu ta'eetu mul'ateetu jira jechuudha. Osoo akkas gochuun jiraachuu baatee baay'ee gaariidha. Eeluu ani dhugaa dubbachuuf baay'een ishii jaaladha, baay'een ishii kabajaa, bakka baay'een tokko natti tolte jechuudha. Namni kunis immoo al tokkoof dogoggora al tokkoo dhisnaan al meeqayyuu namni waliif dhiisa mitiiree. Isa kanaafiyyuu ta'uus hin qabu ture. Maaliif guyyaan jaarsummichaas gaheetu jira waanta ta'eef jechuudha. Egaa sanarraatiidhaan maaliif na waamtee waan hundumayyuu fidheerra miti jette dhufte. Achumaanii eeyyee fidheerra isaa rakkoo hin qabu wanta biraasitti kaasa osoo hin taane egaa tokkoffaa osoo ati kabajaa jirtu sitti dhufuu koo. Inni lammaffaa immoo si kabaluu koodhaa fi dhiifama naa godhi. Osoo itti yaadin jennaan bakka jalqabayyuu ati na jaalattee beektayii kanii ishiin jetteen jechuudha. Yeroo kanatti inni kun yaada keetidha. Yoo si jaaladhes yoo si jaalachuu baadhes yeroo kanatti miisa narraan taa'u jedheen. Achii booddee egaa ishiin macca callistee anis qaana'eera maatii koo fuulduratti yeellaheera wanta ta'amuun hin qabne ta'eera. Ija jabinas immoo naa kenneera. Isa kanaaf homaa tokkoyyuu miti. Ani sin gammachiisaa haala ati jirtu keessaa si baasa jedheen haala sanaadhaan illee dhufuullee yoon baadhe gara sanatti nageessetu jira. Isa kanaaf immoo saatiin qabuuf yeroon qabu keessatti si wajjiniidhaanii tokko ta'ee wal fuunee an deema jedheen ture. Ati immoo filaagooti kee hin turre yaada kee hin turre kun anaaf wanta gale miti. Kanaaf kanammoo fidiitii kottu kan isin jedhee yeroo baay'ee kana ture. Kanii tiwutaa yookiin immoo maal jedhama yaadannoo kan nutti ta'e. Isa kanas na bira ture ana bira jira ture si bira miti kan ture. Kanatu na jeeqaas ture. Kunis immoo wanta na jeequu fi hin qabu jechuudha. Yeroo kanatti egaa sana miti ati garuu waanuma tokkoyyuu naaf hin obsine waanuma tokkoyyuu naaf hin dandeenye ture. Akkanan si jaaladhus immoo ni beektaa. Si osoo hin taane namni hundumtiyyuu ni beekaa. Jennaan akka dhiibaniiyyuu akka anii fi ati tokko taanu kan gochaa turan hordoftoota yookiin immoo uummatadha. Kanaa booddee garuu kun ta'uu waan hin qabnedha. Kanii
inni jedhe akkasiis hin jedhinaaniin taasisinas waan akkasii jedhe jechuudha. Yeroo kanatti ol jedhee jechuudha gaa'ee suuricha sana fuudhee kana ture miti jedhee jechuudha irra hojjatee tatarsaasee achitti bitittinni godhe jechuudha. Yeroo kanatti baay'ee lapheen ishii cabee yaadni ishii cabee gadi jettee bakkaatti dhagahame. Ani jireenya kee keessatti haadha keetti hanee dubartii lammataati jedheen of yaadan ture jennaan unkaan akka haadha kootii dhiisiti akka hiriyaa tokkoyyuu nama naaf ta'u miti ati waan hundumayyuu na agarsiisteetta. Akka daa'imatti bu'ee gadi jedhee si kadhadheera. Isa kanaaf immoo ati naaf hin simanne. Kanaaf wanti hundumtiyyuu asuma irratti dhaabata. Naatii kaleessaa dubartiidhaaf boosana hin argattu matumayyuuti. Kanii inni jechaa ture jechuudha. Yeroo kana keessatti dhugaa dubbachuuf baay'eedha. Dubartoonnis immoo dhiirota kabajanii hin jaalatanii kan inni jedheleeti jechuudha. Iddoo warra kennaniif osoo hin taane akka barbaadan warra godhan kan isaan barbaadaniidha kan inni jedhe jechuudha illeeti. Egaa ma gochuun hin danda'amu. Faashina hamma dhufeedha. Dhiira fiduuni, weenii dhuguuni, keekii muruuni. Isa kanaaf wanti beennu hin jiru. Heeluun immoo jechuudha akka kiyyatti dhiira fiduu osoo hin taane maalumaaf gaa'elli koo maalumaaf hiriyaan naaf dhaabbachuu dida naaf buluu dida jettee xiinxaluu qabdi turte jechuudha. Guyyichis immoo dhumatee ture. Maaltota alaa ta'ettee ilaaluu qabdi jedhee yaadan ture jechuudha akka kiyyatti. Sanarratti bakka ishiinis bakka baay'ee tokkotti sisseerattee booda biraanii kuttee deemtee immoo akkana deebitee kanan tatarsaastee miti jalqabayyuu hani keessa kee hin jiru jettee innillee akkasumatillee anillee keessa kee hin jiru iddoo siif hin qabu mana waliin jedhanii haala sanadhaan adda baanii booda dedamoo wanta ta'ummoo hin beekamu inni akka deebi'ee deemuudhaaf jedhudha kan dubbateetu jiru jechuudha. Inni biraa immoo jechuudha Amii fi akkasumallee Biruukee jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi yeroo bareedaa kaleessa san dabarsan argitaniitu jirtu. Viidiyoo sanii baay'ee dheerata. Haa ta'u malee dhugaa dubbachuudhaaf dhiira haddaa dhiira yaada dubartiidhaaf qabu iddoo dubartiidhaaf qabu jechuudha. Kan akka Biruukee ani hin beeku jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf haalli haasawaasaa haalli dubbannaasaa guyyaa jaalallootaa yoo ta'eera ta'ee dubartii tokkodhaaf hubachuu qabdu yaaduu qabdu garaatti baachuu dandeessi. Akkasumas immoo guyyoota kana waliin kabajanii boruudhaan akka carraa taatanii gargar ba'uu dandeessu. Innaa walitti dhufeenya humuu hin qabdanii jireenya ishii boruu sanaa miidhamuu hin qabdu. Bakka yeroo inni dubbatu jechuudha baay'ee tokko nama ajaa'iba jechuudha. Maaliif akka badellee dubbateetu jira hiriyaa koo jalaa haati miidhamte yookiin immoo maayidhama boqotanii jedheetoo jira jechuudha. Na baay'ee tokkodhaan namatti tola. Huccuullee bitee fi fataa jechaadha kan isheen egaa turtellee jechuudha. Yeroo bareedaadha. Sababa kanaadhaanillee ishillee biraankii godheetoo ture. Wajjin incisnee hin beeknu jedhanillee jechuudha. Ayimiinis immoo dubartii of qabdu dubartii kunuunfamtu bakka jechuun maalumtiyyuu yeroo mataa isaatii qaba jechuudha. Yeroo ammaa kana amma fakkeenyaaf ilmi dhiiraa tokko yoo jaalala sifaan eegaluu barbaadeera ta'e waanuma sifaan rafeef itti fakkaata jechuudha. Garuu sana miti jechuudha. Dhiirri kabajamaan dhiirri dubartiidhaaf iddoo qabu lafa qabu tokko baay'ee iddoo keeyyatee fi lafa godhatee fi boru wajjin hin jiraadha miti jireenyi ishii boru maal ta'a jedhee yaadee gidduu kanatti ulfaa'uun ni danda'amallee jedheetu ture. Ijoolleen dhalachuu ni dandeessi. Sanadhaanis immoo haamileen ishillee cabadhee wanta baay'ee dubbachaa turanii yeroo bareedaa yeroo gammachiisa ta'e waliin dabarsanii turanii. Kun immoo baay'ee nama gammachiisa. Mana tokko boo'icha mana tokko immoo gammachuudha. Jireenyi immoo egaa kanumadha. Ayimiin immoo wantoota darban sanaa dhiisuu hin dandeenye bira darbuu hin dandeenye waraqatumaa fi iskiriptoo taateetoo jirti jedheeslee jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Quqummee namaati baazawee jechuudha. Namatti tolti ishiinis illee innis illee jechuudha. Inni immoo iddoon namaa laatu nama hubachuu guddaa xiqqaa baay'ee bakka hordoftoota isaallee haalaan ittiin jaalatu haalaan ittiin simatu. Ani isaan dinqisiifadheera haati isaayyuu jechuudha. Kanumatti iyyuu quba koo kudhaniinan
mucaa koodhaaf harrama mucaan koo indogoggoru nan beeka sirrittiin jedhanii yeroo darbee dubbachaadha kan isaan turan sinin jechuun jaaladha. I miss you so much sinan jaaladha.